qulqullina tajaajila abbaa seerummaa eegsisuu fi fayyadamtummaa hawaasaa mirkaneessuuf hojii hojjetameen bu'aan olaanaan galmaa'u pirezidaantii manneen murtii olaanaa godina Hargee Lixaa obbo Mohaammad Abdurahmaan dubbatanii jiran. Yaa'in abbootii seeraa manneen murtii godina Hargee Lixaa marsaa jaaffaa magaalaa Dirree Dhawaatti gaggeeffameeti jira. Yaa'in abbootii seeraa manneen murtii godina Hargee Lixaa marsaa jaaffaa mata duree qulqullina tajaajila abbaa seerummaa mirkaneessuuf waan irraa eegamuun hojjedha. Ati hoo jedhu magaalaa Dirree Dhawaatti gaggeeffameeti jira. Pirezidaantii mana murtii godina Hargee Lixaa obbo Mohaammad Abdurahmaan akka jedhanitti fayyadamtummaa hawaasaa gama seeraatiin jiru mirkaneessuuf mana murtii aanaalee godina Hargee Lixaa karoora tarsiimoo waggaa dheeraa fi giddugaleessa baafatanii hojjechaa jiraniin milkaa'inni olaanaan galmaawaa jiraachuus ibsaniiti jiran. Manni murtii godina Hargee Lixaa hojii hojjetu keessatti akka Oromiyaatti fakkeenyummaan ka'a. Bara darbe akka Oromiyaatti lammaffaa baanee badhaafamnee turre. Kanaan hamileen abbootii seeraa keenyaa akka malee ol ka'ee bara kanaas hojii sanii ol caalu akka hojjenneen abdii qaba. Obbo Mohaammaditti dabaluudhaan qulqullina hojii manneen murtii dhugoomsuun hojiilee hojjetameen akka naannoo Oromiyaatti godinni Hargee Lixaa bara 2015 raawwii gaarii galmeessuudhaan baranaas muuxannoo gaarii bara dabree irraa argametti fufsiisuun hojjechaa jiraachuu simaniiti jiran. Idileetti ganaa madaalama. Aadaatiin madaalamne tokkoffaa baanee jira bara kana. Dhaqqabummaa mirkaneessuuf mana murtii aadaa hundeessine. Manni murtii aadaa haraddoota baadiyyaa 510 fi ol dabarfata 20 waliigala 530 hundeessine hawaasa akka tajaajilan goone. Aanaan bulchaa godina Hargee Lixaa obbo Tashoomaa Kabbadaa gama isaaniitiin milkaa'inni gama seeraatiin argame kun akka godinichaatti walabummaa fi bilisummaa manneen murtii eegsisuun hojii hojjetameen ta'uus ibsaniiti jiran. Akka godina keenyattis jijjiiramni guddaan argamee jira. Jijjiiramoota guddaa argaman keessaa bilisummaa mana murtii guddiseettummaa qaamolee kamiinuun ala manni murtii keenya. Seeraa fi seera qofaan akka hojjetu taasifamee jira. Hirmaattoonni waltajjii carraa gabaasa raawwii dhiyaate irratti yaada isaaniitiis calaqqisiisaniiti jiran. Dur deddeebiin hedduu ture amma obbo kabajamoon abbaa gadaa Usmaan Umaree beekuu danda'a. Nama aanaa gammachiisarraa falmiidhaaf Finfinneetti deemee konkolaataa ajjeesee jira. Jechuun namoonni keenya wanni hin beekan magaalaa hin beekan. Seenaa qabatamaadha. San hundaan bisee namuu mana ofii taa'eetu aanaa ofii taa'eetu tajaajila haqaa argachaa jira. Yaarsee waa'ee moosaajii fi sooftiweerota adda addaa hojjetamaa jiru kanaan wal qabatee har'a wanni na dhaga'amu silaa warri mana murtii waliigalaa jiraatanii dhiyeessii nuu dhiyaate kana dhaga'anii ofitti fudhatani. Maaliif waan beekuu jira waan ta'eef akkaataa hubannoo isaanii san ni jijjiiranii jeetii yaada. Isaan jiraachuu dhabuun san qabaa. Qaawwa san furuudhaaf ammoo kabajamoo obbo Mohaammad Abdurahmaan assaayimentii kana ofii fudhatee dhiyeessii furmaan afuraffaa xumura dhiyaatuuf taa'u irratti waan kana akkaatuma kanaan achirratti ibsamee uummanni isaanii yookaan warri mana murtii waliigalaa waan kana hubachiifamuuf assaayimentii kana ofitti haa fudhatanii jaa. Murtii aadaa kana lafa qabsiisuudhaaf akka mana murtii olaanaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaatti kabajamoo pirezidaantii mana murtii keenyaa obbo Najiib Idiris garee wayii. Abbaa gadaa afran qallo biiroo haqaa irraa manneen murtii irraa walitti babaate qabee Oromiyaa deemee muuxannoo achii fudhatanii waan san asitti lafa qabsiisuudhaaf eegalliin tokko nu ture. Eegallii san garuu hojitti ni hin hanga'amma. Kanaaf manni murtii keessattuu manni murtii uummanni bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaadhaa mana murtii lamaatu jira. Kan sadarkaa aangoo isaanii overlap ta'u. Namni mana murtii federaalaattis wal kaasaa dhimma tokkotti mana murtii bulchiisattis wal kaasaa hedduu rakkatu jira jechuudha manni. Manni murtii federaalaa murteessee bulchiinsaa asitti diike. Haa bulchiinsaa asitti murteessee federaalaa achitti diike. Hedduu waan itti jira. Kanaaf mana murtii aadaa keessattu yeroo ammaa mana murtii aadaa gama Dirree Dhawaatti hundeessuun uummata waan kana hundarraa wal godha. Manni murtii aadaa kan jiraatu tokko qofa waan ta'eef jechuudha. Dhimma tokko irratti mana murtii aadaa tokko qofti waan jiruuf furmaata guddaa ta'a. Duraaf bulchiinsi. Waan eegalame san itti fuftee lafa qabattee manni murtii aadaa hundaa'ee uummanni keenya tajaajila aadaa isaatiin afaan isaatiin tajaajila argachuu qaba waan jiruun
kabayachu waltajichi bakaitianan bulcha godinar gelita obbot shumo kabada presidenti manamurti oliyen nobulchi sadre dawa obbo najib idris biseso nisani tv presidentin manne murti olana godinar gelita obbo mamad abdurrahman abboti manne murti anale godinicha abboti ngadati fi adolin siker gamanitti khangegge fameyeroto abbootiin seeraan raawwii gaarii galmee isaniif beekamtii fi badhaasninis laatameef jira. Dabalataan yaa'ichi miseensota gumii sababoota garaa garaatiin irratan filachuudhaan golabameeti jira.